Beektanii yaa Laal, baraan beeku. uleen akka dhalattuu teenyatti nama gandummarraa, gosummarraa, amantiirraa takkaa hullee waan biraatiin malee maastu ittiin beeku. Jara keenya nama jibban, haqa namaa ni jibbanii hullee gandummaa fi gosummaan deemtu dhageessanii gartanii isin. Horo qeemraan shidanne ijoollee uummanni qabee fidu tokko fakkaata. Gizeen dura seenu ijoolluma sanis seenu. Murataa maaliif Jawaar gaafa Harargeen akkasitti jimaa fi kana kana akkam himu jirtu sagaleen hin ta'in san warra Harargee kana. Bar bar ijoollee keenya tam aboo ijoollee teenya tan mana hidhaati isa laaluudhaaf laal hamuuntee hamuuntee ijoolleen tun tan ituuti tan anniyyaati ta afran qallooti wal guurrattee dhayxe waardiyaan isaa laalamee waan ajaa'ibaa waan isin waan tokko waan ajaa'ibaan ammas waan riyaalitii garte inni ijoollee bakka waardiyaan isaa jara tokkotu Harargee si dhufee Jawaar Mahammad Jaaniin Harargeedha ee takka kaa miciyyoon beeytee yaaboo isuma kanaan ijaan harka jettee hamuuna qabdii waardiyaan duuba quban qabu jala fiigaa deemte hoggaasa waan jeen Isaanuu maa boba'aan baniiti gartee shaggooyyee baniif jeen gabaabdutti. Beelala hanga isin tuffata. Nama kanaatu nuu dubbataa. Nama kanaatu waan keenya dubbata waa'ee Oromoo. Aboo Oromummaan inni arraan tana arsiidhaaf isin dubbatu beekaa Jawaar. Jawaar itti fayyadama. Bizinasni isaa bizinasa nama fayyadamuuti. Dhugaa jirtu Kaayyoon qaba. Kaayyoon isaa kaayyoon isaa dantaa harkachuu. Sama mucaa isaa mucuma isaa kan bara abbaan kiyya warra waa beengamaati jaalaal arsi jechuu dhiisee sodaadhaati. Arsiin tan ittiin boonani malee tan himachuu qaanfatanii waa beengama ja. Haati tiyya immoo karaa shawaa kanaa ja shawaadha ja haati tiyya. Tanitti immoo harargee ja. Jaartiin tiyya wallaggaa ja. Haati jaartii tiyya ammaas boorana ja. Bakkuma takkaa ifi nan bifnee bara. Ana qofa Eenyutu ana akkas qofa himachuu akkasii beeka? jira ana qofa maadhan haati isaa bakka gosa gosa irraa dhalate. War waan ajaa'ibaati. Ganda hundaan if yaamee biizinasa isaa oofatu jira jeeqa. Ay, ay, lakki annaman ture gochaa Oromoo iddutti balaa oofu kana yoo dhabu taate dhaabu. Ijoollee teenya ta waan takka hin qabne fuudhee warra kirminaala takkaa'uu yakkamtoota wajjin waan mamaxxansu kana dhiisuudha qaba. Tana tan nuti Mamaxxansuu qofaa jennu. miti heer mamaxxansuu qofaa miti gochaanis kunoo godhee hidhamee si garsiisu jira namni. Akkana godhuun isaa kun akka namni sharafamuu godhu jira. Akka namni gartee ganaallee akka mana haaraa walitti gabbahu. Waan akkasii. Amma xiqqishoo dura osoo jala qabnee butanii wallah. Sirrii godhan kaa sirrii godhan. Diinni Usman hin Hullee qabamne feegi gaa. lakki hin qabamne Usman hin qabamne. Hullee feegi. Wallahi kuullee amma osoo laayivii irra jiruuti barsanu. Osoo laayivii irra kattaa'u laayivii irra Namni inni poosti godhe dhugaa qabamuu itti jiran. Inni bakki dogoggora qabu bar nama osoo ragaa itti hin qabne ijoollee xixiqqoo akkanumatti dalagate Osoo nama kuma isaanii Aboo ragaa qabaatu inni malee hin poosti baasu. godhu tanarraa badii Ragaa qaba. qabaatu malee hin baasu. Shurtaan. Nageen haasa'i. Usman hin Hulleen qabamne Ragaan jiraatu maan baasa? hulleen faammee maal Afarsuu quba gaafadhe qabdi hin qabamne. barana maal quba qabdi Lakki barana kullee isin kullee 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 kullee. Ah. Yaa obboleettii tiyya aan waanuma takka hin Ah. Jechuun sirrallee beekee osoo hin ta'in nama dogongoruullee mala ansiin amma waan ati beekuu dhabuu malta nama si hordofu konkolaatama deemaa qabda garuu wanti dogongoraan dubbatame yoo jiraate nama hin ta'in waan kana himanii amma akkas itti himuu qofa osoo hin ta'in mormatanii waan san dhiisuun numa jirti. Garuu itti dubbatu hundaaf namni tokko miidiyaa banatee dubbii dubbatu hundaaf itti gaafatamummaa jira. Itti gaafatamummaa daajee beekuu qaba namni hundi gaafatamummaa hin taphatan hin jirtu. Amma nama ijoollee latiif ta'ee kun sagalee ta'uuf hin badiidha. Natti hima. Lakki sagalee ta'uun badiin qabdu nama nama Badiidha. kana namni namni guddaan tokko gisee feemasa ta'e namni gisee guddaa ta'e gisee hayyuu ta'e gisee beekaa ta'e axxaarree gingilchee useetu waliin nama hin dha'u. Jechaa jiru malee Dhagee ani fuulleetii. wal qaqqaluu ijoollee dhaggeeffadhu abii beekiyya wal qaqqaluu ijoollee wal tumuu ijoollee irraa jaalladhatti miti gaarii miti ilmaan Akkana. Oromoo tokko hanqee kaleessa illee gadda jechaa ture har'a yaadan jijjiirre ilmaan Oromoo akkana wal godhuu wallaahi waan fokkottuudha waan taane natti illee hin tolu wallaahi garaan na bade garaan na boo'e. Si galtee Akkasi. dhugaan jirtan. Ammoo garuu nama adda laallachuu. Namni meeqaatu haadhaa fi abbaa tajaajila. Biyya arabaatu na keessa taa'ee. Nama hadheessuu nama xureessuun gaarii miti. Adda laggilchee Lakki hawaasa adaleessuu laal qaba. laal anamma nama si hordofuun siin jee siin beeka ni taphatta. Yoo hanjamaa keessa jechuun tokko dhufanis namni inni dogongoraa himuu nama dandeemu ni dandeemaas. Garuu har'a sababa takkaa maqaa kiyya kanaaf haamishaa iddoo kanaaf takkaa sababa kuullee kanaaf waan hin taane yoo deebitee afaanii nama das nan jedhu. Si galte? Ammoo ni beekama wanti hundinuu ni beekama malee namni ijoolleen har'a akkana wal fixxe tanaaf maa Jawaar sagalee tahaa jiru mataan isaatu rakkoo qaba. Mootummaan isaatu wal liqii jiru natti fakkaata.